warri booleen yaate boole maandacha'uuf kinooti kakaate ijoolleen teenna tambaaleen yaate nadhii fi guutamaan dhiiroo adda taate abbaan isii badee waliin yaate bineensi si nyaate nadhii lamaa nadhii namaa isa duraa irraan barruu waan dabartan yaadatanii nadhii jiruun jaalatanii nadhii badeen dhaadatanii dubbiin duruu irra keessaa nadhii badee wal hamannaa nadhii jirutti fokkoraa nadhii badeef wal amannaa gola keessaa wal hamatu harka xuriin wal qabatu waliin deemaa wal shakkanii maqaan jirreen wal yakkanii bareechanii himuu fedhu soba dhugaan makatanii nadhii jirumaaf jibbanii nadhiin jirreen kakatanii ololaa miilolaanillee kan dhugaaf dhaabbaten jigu kan hojjate haa hojjatu safuun beekneen haa diddigu akkuma kaleessanitti yaaduun kuni qaanii kuni saala qabsaa'ota qabsoo ba'an qabsoon nyaate diina caalaa jarri homaa nutti nimu sabni qaroo dhabe naara icciitii dhaabaati jedhu goonnin du'aa lugnin waara jarri homaa nutti himu sabni qaroo dhabe naara icciitii dhaabaati jedhu goonnin du'aa lugnin waara baras dubbiin dhoksaa ture yoo gaafannu jaalguutamaa dhugaan homtuu lafan jiru wanti himan 12 kan barasii akkas ture kan dabre irraa hin baranii hedduu dubbiif hin qaanfanne kan baranaa sandaranii bara durii ganda keenyaa jaldeessa maasarraa eegna amma namni qalbiin deegaa qabsaa'aa qabsurraa eega bara durii ganda keenyaa jaldeessa maasarraa eegna amma namni qalbiin deegaa qabsaa'aa qabsurraa eega jabaa oromoo mataa dhahuu namni tokko sin hin gahu nadhii dabreef orma qomattu nadhii hafeeffamoo mattu dhugumaa jaalalti jaalaa nadhii dabreef kan dhimmitan egaa ammaa nadhiin jira kan hafe homaa jibbitan yooma hafe irran wayyuu maqaa gootaa hamaan kaaftu moo nadhii hafe ajjeeftanii nadhii dabreef gumaa baaftu nadhii dhabne kan barbaadu nadhii qabnuun maaliif ooda kan waraanu in ololu ololtutuu saba qooda warra shiraa qeeqe malee shirtuu summii shiraa kuuse waraana koonan kabaja gonfoo kabajaa gadi buusee taraa sadis gigaanne gaaf kufirraa sirni mootii waraana gareen beeku ani waraanni waloo oromooti koola gootaa jala seentee hayyuu xiqqeessita baraan dhugaa qabdaa sin deeggaraa garuu sin deeggaru dharaan bifaan gurraacha huudidee maaliif duulan diima irratti irree tokkoon jajjabaannee waliin duulle diina irratti qabsoof qabsaa oromoo yoo hin kennineef beekamtii dhugaan namaa hin calliftu waaqaaf lafaa nu dheekkamti natu caalaaf wal abaartan nu diigdaniif rifanneerra wal qoccolaa kana dhiisaa sabni oromoo hifanneerra waloon yoo falmatan malee wal harcaafnaan sabni hin fayyu wal jibbilee bilisoomurra jaalalaan gabroomuun wayyu goonni oromoo goota oromooti hojii malee hin fillu halluu yoom dhiifnameenutu oromoo walii galtee waliin gallu goonni oromoo goota oromooti hojii malee hin fillu halluu yoom dhiifnameenutu oromoo walii galtee waliin gallu nadhii namaa hin nyaatanii kan nyaatamu nadhiin damma nadhii duraa sanuu caala mararteedha nadhiin ammaa galatoomaa ani abdiidha isinin jaalladha